بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الردي بودان درسي كينيا خان كتاب شروطه كتا صدفة جيجو وأما فروضه جيج. أما مال قد دبجو تره إيه وضوء شرطي وضوء خدام برنه، أما dirqamoota wudu'aa waan dhiquun wudu'aaf barbaachisu waan wudu'aaf argamsiisuun dirqama san barachuu deema. Wa ammaa furuuduhu dirqamoonni wudu'aa fasittatun jahaa je wudu'arraa bakki dhiquun dirqamaa jaha. Ghaslul wajhii fuula dhiqatuudha. ومنه المضمضة والاستنشاق fuulumarraa garuu afaan lulluuqatuu fi والاستنشاق bishaan funyaanitti ol naqxee irraa gannannaquunii jee kun takkuma lakkaa'amu. غسل الوجه tokkoffaan ومنه المضمضة والاستنشاق inni nu laal mallattootti godhee jira waan akka qoodduu sana. غسل الوجه fuula fi dhiqatuudha, fuula fi dhiqaanna waliin gahuudha. ومنه fuulumarraa المضمضة afaan lulluuqatuun والاستنشاق bishaan funyaanitti acoolotti ol naqxee irraa gannaquun irraa gad deebisuun jechuudha. وحده وسن فولا طولا ديرنت طولو ديرنتي من منابت شعر الرأس إلى الذقن. هاي bakka rifeensi irraa biqilu irraa eegali jee adda bakka rifeensi irraa biqilu irraa eegali إلى الذقن ilaa hamma lafee areedaatitti jee lafee areedaatti hojii jechuudha. Haya وحده وسن فولا طولا dheerinatti من منابت شعر الرأس bakka rifeensi irraa biqilu irraa eegale إلى الذقن hanga lafee areedaatitti jee lama. وعرضا deelatti immoo إلى فروع الأذنين qaccee hamma qaccee gurra lamaanii gahutti jee qarcee gurra mirgaatiif isa gurra bitachaatis. Sadii وغسل اليدين إلى المرفقين harka lamaan dhiquudha. مع إلى المرفقين jechuun مع المرفقين ciqilee lamaanii wajjin jechuudha. Bakka ciqilee ceekuu manni harkaa tana bakka dachaatu tana tanaa wajji lafee tanaa wajjin hin dhiqachuudha jee. Haaya ومسح جميع الرأس inni shanaffaadha. Mataa hunda haquudha. ومسح جميع الرأس mataa isaa hunda haquudha harka lamaaniin bishaan gunii fi tuqatee jiifatee mataa guutuu haqee waliin gahuu qabaa jee. Akkanatti yeroo takka fuuldura kanarraa achi kaaseeti gama duubaa kiyyoo suniin achi qaarsee akkasi bakka rifeensitti dhaabbatu ga'ee achirraa irras deebise. ومنه الأذنان ammaas matuma haqatu matumarraahi gurra lamaan haqatuu ni jee. Bishaanii fi ani mataa fi gurraaf bishaan adda addatti hin godhatu. Bishaan yeroo takka godhata. Mataa guutii fi achi geessee akkasi gama duubaatti achi qaarsee achiin as garagalchee quba isaa lamaan arrabsituu sun gurra keessa kaayati quba guddaa akkasitti duuba kanarra shir godhaa jechuudha. Gurraa fi mataan takkuma yeroo takka godhama jechuudha. Haaya inni jaaffaa inni meeqaffaadha? وغسل الرجلين miila lamaan dhiquudha. إلى الكعبين مع الكعبين qoomee lamaanii wajjiniin miila lamaan dhiquudha jee. Kajaffaa karraa xumuraa والترتيب والموالاة tartiibaan oofuudha wal faana oofuudha jee. Tartiibaan ooftee wal faana oofuudha jee. والدليل قوله تعالى كان الرت رقان جتش ربي والتهيتي يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين جي ربي. هيا yaa warra keeysaa duubaan tole yaa warra tokkummaa rabbii dhugoomse ja rabbiin. يا أيها الذين آمنوا yaa warra tokkichummaa rabbii dhugoomsitan إذا قمتم إلى الصلاة gara salaataa salaata salaatuudhaaf hogguudhaanii fi deemuu barbaaddan ka'uu barbaaddan فاغسلوا dhiqadhaa وجوهكم fuulan keeysan dhiqaa fuula keeysan dhiqaa. Fuularraa wanni fuulaa wajjiniin dubbatamu afaan lulluuqqatu funyaanitti ol nannaqu fuulumatti lakkaa'amte jechuudha. وأيديكم harka keeysan lamaan dhiqadhaa إلى المرافق jechuun مع المرافق jigilee lamaanii wajjin وامسحوا haqaa jimmaas برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين mataa matoowwan keeysan haqaa. Mataa guunii fi dubbatan gurrinis mataa jala jira. Wa arjulakum miila keessanis dhiqadhaa ilal ka'abeyni jechuun ma'al ka'abeyni koomee lamaanii wajjiniini jee. Insha Allah barumsa irraa sitti dhaabna. Warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam.